namaani mana bayi sin jenneeni isaanis mana bayi hin jenne tokko jedhaan jalqabarratti miidiyaarras kan geesse ana utuun taane abbaadummaati sootee an fedhee utuun taane waan kana caaluu danda'een hadha ga'e waan kana caaluyyuu danda'ee baadheen hadha ga'e of qofaaf miidhame sinii galee ana biibaa bira dhaquu fedhee miti ofii ibsachirratti dhaqee waan ana na laallatu waan ana na tuqu waan obbolaa koo isa jala ta'anii isa hordofaa jiranu amilee jaraa tuqu waan sababaa kan kootiif jarrii amileetti dhabanu isatu dubbataa ture manaana hariyattee guyyaa meeqa hadhaa erga isiin na hariyattee suma waliin hin kireeffadhee ta'a kottu kun amilee ana tuquudha maal fiddii yookiin immoo maal gooti wanta jedhu anammas taanaan abiibaa bira kanan naqee naaf araaramu hin jenne ammas immoo maaliifiyyuu ana qofa waliin jiraachuu dhabe hin jenne maana irratti fuudhe hin jenne waan akkasii dubbannaa waa hedduun dubbadha ammas taanaan dubbii barbaachifnaa waa hedduun dubbadha waan ani itti waggaa meeqa sammuu koo kiyya qofaaf of qofaaf miidhamee taa'aa jiru kan ilmi namaa tokko naan beekne rabbiin malee jechuudha isni galee dubbachuu feenaan nan dubbadha garuu dubbachuun durseedhaan of qofaaf miidhamee hadhagee abiibaa biras kanan deeme dubbii dubbachuuf utuu hin taane kan akkan dubbadhu na godhe jara garuu hin dubbanne ammas taanaan kanan jedheeni bultii isaa ijaarrate eeyyan akkuma sin dhageessan ijaarrate garuu an quban qabu hin beeku wayita dubbatu akka shari'aa jedha garuu shari'aa miti akka shari'aatiin hin deemne ammas taanaan boris taanaan sheeka abbaa feetan fidaa yoo sheeyni dhufee gaafadhee jennaan mirga qaba utuu sin gaafatin naqee abbaa fedhe fuudhee abbaa fedhe hiikuu yoo sheeyni naan jedhee anatu badii qaba miila isaatti kufeen dhiifama isa gaafadha kanan dubbataaru garuu nam tokko qofaaf miti waan isiniif galuu qabu yookiin immoo dogongoraa al tokko qofaatiif dubbataa hin jiru ammas taanaan boris taanaani dubbachuu feenaan waa hedduun dubbadha akkuma nama jedhe mi abiibaa biras kanan gale iccitii koo yookiin iccitii isaa dubbachuuf utuu hin taane yaa ummataa namni hadda rakkina mucayyoo kanaatiif rakkoo mucaatii fi mubaarikiif rakkoo jara lammanii kan bartan anaafis wanni isin baruu qabdanu yoo an bor daa'ima kiyya dhiisee deeme kanan garaadhaa qabullee rabbiin addana baaseenii nagaa yoon ta'e nagaan adda ba'e dhiiga mucaa daa'ima dhiiga yoon dhiisee deeme boru haadha cakkaanyii haadha baalagee haadha daa'ima sii gattee deemtu akka naan hin jenne waan na deemsisetu jira waan isin anaaf hin barre kana qofan jedhee bu'e kan na jechisiise immoo muudii inni natti qabataa turedha ana mana keessa jiru gochinni qaama natti godhu hanqannaan dubartoonni inni guyyaarraa natti fidu hanqannaan waggaarraa natti fidu hanqannaan eeyyama tokko malee gaafii tokko malee an gaafatamee yoo an fuuchuufanii maal jetta yoo inni jedhee nan an lakkii jedhe ba'ee fuuchuu mirga qaba shari'aa rabbii akkasittan beeka achiin booda wajjin jiraachuuf dhiisuu anatu murteeffata shari'aan rabbii akkas jedha sinii galee naan jedhamee hin beeku an hundayyuu kaan miidiyaa irrattan dhaga'a miidiyaa irratti dhagee yeroon gaafadhe eeyyee shari'aa rabbii naa eeyyame maatii miidiyaa irratti dhagee yeroon gaafadhe eeyyee shari'aa rabbii naa eeyyame maatii yeroo tokko dhiifama guddaa ammas garuu ani wanta nani hin jaalanne tokko sekreetii mistira keessan mistira siif mubaarak gidduu jiru ammas taanaani abiibaa biratti waan dubbanne dubbachuu feenaan nan dubbadha addas ta'e boris miidhama koo waan an qobaa kiyyatti miidhamee maadiyaatii fuula kootti ba'uuf deemu ba'ee jiru sababaa miidhama nama tokkotti hin dubbanneedhaaf of qofaa miidhamee hordoftoonni isaa shamarroon inni guyyaarraa gastiira naqatee taa'u ati hojii isaa hin beeytumoo akkam calluma jette dayyuusa taatee hamman jedhamu ga'een beeka takkaa dubbadhee hin beeku isinii galee ammas taanaani kan manaa ba'e isa kan shaanxaa guurratee ba'e isa an bahin jenneen anan gagaafan waan kanarraa waan tokkotti ba'uutti bayisin jedhuunis ofii kiyyaa mistira keessan otoo namni dhaga'u baatee gaarii miti giifti ko namni hin dhagahin Firo amma akkana goonu nuti amma isin alto ko kai Bro, Francisco. Firo alto ko kai alto ko baba kala Nuruddin Habiti. Firo amma nuti achi geenye jirra jedhe nasriin faan nasri eessa geessirta
Kalas dubbiin kun lafarra bu'ee lafarratti dubbatamu cifro. Akkas gaariidha. Miidiyaan raaba'u. Fira isinis amma lafarratti nu qaaman bira jirra. Isin waan kana gadi buusa lafarratti waan jiru nuti ilaalla akkasitti irra bareeda. Miidiyaarra baati dhaqaati achi kun Nasriin faa jiru. O barbaaddani miyuutii magodhaati o barbaaddani akka barbaaddani Laayivii cufaati. haa cufamush. Laayivii cufaati keessaan fida. Yeroo amma Mubaarakiin bira geennee jirra. Kiyyaa faanillee Laayiviin cufamu dubbiin waan irra geenneen waan gammachuuti isinit deebina. Isinillee warra obboleessa keenyatti as gabbeessitan galatoomaa ulfaadhaa ulfinni isinirraa turu isin jaalanna. Waan biraa maal jennare. bakka xumurra cifro xumuree waan jiru sin beeksifna. Xumuraatii natti deebi'aa anis bilbileen tinii ta'e. Hayyees. Obboloota gaggaarii qabda. Nasir jira, haadha manaa isaa wajjin dhufaa jira. Kiyyaan jira, Nuuraan as jira, Miikoon jirti, Abdiin jira. Abdiin siilillee mubee arrabsaa ture. Raacheenis achi jira. Kanaaf isaan achi dhufanii walitti haasa'an. Firaa'ol. Galatoomaa hundi keessanii amma already mana isaa bira ga'u daqiiqaa takka lamatu nu hafa. Hubannoodhaaf garuu akka sirreeffama yaadaatitti wanti takkittiin namni bultii keessatti yoo waliin jiraatu waa hundaa walumaan mari'ataa deemuu qaba manaatiif abbaa manaa dhugaadha. Garuu amma isaan haadha manaa lammaffaa maa fuute jennee yookiin isa miila isii jala kuffisuuf yookiin maaliif osoo hin taane kan nu deemnu dhugaa jiru beeknee jara walitti fayyisuudhaafi. Isa miti kan hin jedhe sii galee haadha manaa isaaf miti zaman shari'aan hin eeyyama. Isaaf miti kan hin dubbadhe. Waan inni ishee gande sii fedhe. Miila dubartii jala kuffisuu hin dandeenyu garuu waan itti balleesse yoo jiraate garuu dhiifaman gaafachiisna. Maal ta'a yoo kufe Waan Nasri? rabbi hayyame garuu haaraamsinee nu jechi akka badiitti dubbatu hin dandeenyu. Maal ta'a yoo kufe maal ta'a? Dubartiin maali kabaja qabdi? Jechi amantiin hin hayyamu. Amantiin fuudhi jedhee malee namaa miti waan ta'eef akka waan haaraama wayii dalagee. Ani waa'ee fuudhaatti miti akka waa'ee fuudhaatti miti kanan jedhe. Ishee gaddisiisuu malee waa'ee fuudhaatti erga shari'aan eeyyamee fi haa fuudhu. Waan inni Afur gaddisiise eeyyamee. hundaa garuu dhiisnu nu gaafanna. Isa gaddisiiseef malee haadha manaasaaf immaa erga shari'aan eeyyamee tini gochuu qaba. Boruu karaa dubbaati. Nullee boruu karaa dubbaati. Yoo inni har'a kufe nuti sin kufnetteeti. Ay Samiraa maa inni araara buusuu malee waa'ee gaa'elaa ammaa erga shari'aan eeyyamee afur erga jedhee yoo dandeessine afur fuudhuudha. Isarratti ani Dubbadha.